leevilii meeqa qaba? Kami ka Amma giiftii farsoo naa jaalataa kennan. amma farsoo jaalataa eegi. Amma farsoo jaaladha. Abu Bilaalin jaaladha. Ka makiinaa naa kenne kana Abu Bilaal jaaladha. Maaliif jette ati? Hayyee dubartii keessaa hoo? Haadha Eh? faateeti. Haadha faateeti. Maaliif gaafii akkana na gaafatte? Akkanuma gaafachuun na dhufu wallaahi dubartii keessaa tokko farda eenyu jaalatta? Na hima kaa. Dubartii keessaa moo? Jaalala kam baanta? Jaalalli kun walii lama. Asli dubbiin sallaqii wallaa osoo beektu kanatti hin siqin namni sirraa aqlii qabu hin jiru irraa deebisi. Jaalala obbolummaa iyyee. Maali ati amma ganamaan uummata walitti diri jedhanii si erganii? Guruppii kam keessaa dhufte? Guruppii shayxaanii? Asli wallaa keessaan haraatu sin gaafadha naa deebisi. Bakka naa deebisan fedhe Si gaafa akka jaalladha. naa deebisu barbaada. Dubartii keessaa si jaalladha. Wallahi nan jaalattu maakii fi haadha faatee keessaa tokko jaalatta. Hin sobiin Laa kan wallaahi. waraabame. Haadha faaxeetiif makira si jaalladha wallaahi. Amante amanuu baatte cittoo. Wallahi jee. Wallaahi laziim. Ah miskiin ticha kiyya. I love you. Baga jibbite. Ati goota Waan bar. jibbite. Baga jibbite. Isaan illee goota. Aboo jala jibbeen jennaan irra caalaa irra caalaa siin jedhe malee. Bar isaanis goota giiftii tana akka nama cabsaa beeke siin gallate lubbu. Wallahi Giiftii nama kam? beeke. Bira kooti gaate akka ariifatti. Dhiira keessa hoo? Gurree siin jedhe gurree. Silaa qalbiin nattee fuudhi siin je'ani lammaffaa carraa fuudhuudha hati seeraa saganatee harki sii ga'e eenyu fuutaa yaa ana malee. Ati namitti rakkoo narraa qabda dheengaddallee rabbi haadha seenaa osoo ajjeese jettee namni hundi viidiyoo san muree irratti taaktaa godha kalee yeroo 10 dhageeffatti halkan na bira ciifte. Asifaa ummu seenaa tiyya sorry am sorry yaadha ummu seenaa tiyya sin jaaladha Achi wallahi siqii gaarii. jilbiifadhu dhiifama gaafadhu haadha seenaa. Sagantaa kan gowwaan ta'e narra asli kiyya. Sorry ummu seenaa tiyya wallahi. Hayyee na deebisi. Maali? Silaa carraa fuudhuu harkattee fuullee malee nama tokko fuudhi siin jedhan eenyu fuuta? Haadha seera asirratti moo? Ee silaa hatti seerallee si fuudhi siin jette eenyu fuuta? An jaartii lammaffaa fuudhuu karoora hin qabu maaleesh. ለምሳሌ እኮ ነው ምን ነካክ? አይ ምን Yemin jechuudha? lamisaalee no an beera lama jidduutti gubatuu hin barbaadu. Fakkeenyaaf silaa silaadha bar Ani silaa. fuudhuu yoo barbaade la dhageeffadhu fuudhuu yoo barbaade eeyyama nama tokkoon gaafadhu dhugaa sitti himami. An dhiira boqbaqqaa mana keessa deemtee ofirra albaatu sanii miti. Fuudhuu yoo barbaade eeyyama nama tokkollee hin gaafadhu. Hiikus yoo barbaade eeyyama nama tokkoo hin gaafadhu. Waan natti fakkaate godha. Garuu beer jaartii lama jidduutti gubatuu hin barbaadu. Akka carraa mootu raddaatitti yeroo tokko tokko yeroo jaartiin dadhabde yeroo dhukkubsatte wanni keessa sirriitti dhufe eenyu wajjin gabbiinaa teettee qamaataa osoo naan jedhani si amma. Akka raddaatiitti si qabachuu hin barbaadu. Akka raddaatitti. Maal maal taata waa lafa lixxa. Warabbal kaaba akka raddaatti nan qabattu haa forroqqee wallahi akka forroqqee wallahi akka raddaatti nan qabattu akka haadha manaa tokkoffarra na qabattu. Wallahi laazim. Wallahi asli Mahammad osoon kaayiroo jiraadhe jecha kanaaf miidhaanis dhufees qabu Ati bar wallahi addunyaa biraa naa tuffii balleessa. naaf qabdu bar kun silaa jaartii lammaffaa fuudhuu carraa argatte. Hanchi shari'aa nagaa furiiti. Ani ofii beera lama sadi jidduutti gubatuu hin barbaanne malee carraan keenya gaafuma rabbiin dhiira nu godhu afur nu banee gad nu dhiise. Maal taate ati? An siin banne siin jenne siin karaa silaa silaa hin fuutee siin jee carraa san irratti itti fayyadame siin jee malee carraa san keessa loogaa itti siin hin jenne habiibi. An nama dubbii beeku sii galtee. Eshi. Eenyu fuuta silaame? Carraa rabbiin sii kan itti fayyadame. Osoo duniyaa beera lama jaartii lama hodhu rabbiin natti kennee ka fuudhu taate fuudhan murteesse. Ee Si ana fuudha. malee ana Si malee fuudha. ana malee. Ta biraa tana dandeettu hin jirtu amala wal hin taanu beera biraa tasirra jirtu. Ati bara mala gaarii qabda asli. Zaatti ciiftuu hin qabne malee. Eh? Sa'aatti ciiftuun qabdu. Namni akka anaa sa'aatii qabu hin jiru bar. Ani bar sa'aa 11 live dhufa sa'aat sabaa irraa bahe san booda tiktookii makarratti na argita eessa raqa sa'aan kun hundi. Ammaa dun beeka si maaru kusan maal kan irraftanii na yaaddeessitanii wallahi silaa jaarsa kiyya taa'eetiin qophoo digrii No, no, dalagaa no, madaamii waan fite. sammuu keessa si jiruu sitti fakkaate malee an bar nama guyyatti sa'aatii 3 sa'aa 2 qofa fayyadamu miidiyaa kana silkiyyuu harkaan ol hin fuudhu. Nama Wallahi silaa kaleef taa'ee torbaan dura silkii bitate silkii kiyya wal biroo keette kanama saniitu irra biiziidha bar. Dhugaadha feemasoota hunda akkasii namni akkasaa malee dhugaa keeti. Wallaa silaa kaayiroo jiraadhe kophee ta'een hin dho'isa kaasni kiyya. Maal ta'uuf? Akka kopheen hin dho'isa kaa kophee maal ta'uuf dho'isa inni kophee. Eh? Kopheen hin dho'isaa. Akkami akkana jaalachuu si godhaa seena? Wallaan akka obboleessatti si fedha hedduu sin jaaladha malee akka biratti miti. Akka obboleessaa. Maa obboleessa hin qabdu? Jechuun kan namaa nu jajajeeti. Itti ho'eera kullee. Naafatillee naafatillee Itti ho'eera gurraatti kullee wallah rabummaan si haa laaffisu malee. Ayyee taate as deeqii galatoomi gadiin bu'aa ammaan tana. Ciao. Akkam si godhaara? Himadhu rakkoon qabu. Aslaa rabbi naa kan isii fi wanni reedii keessaan hin fedha warra akka dhabaaf malee. Ta reedii san garuu qaallitti hin jabduudha. San nyaata babbareedaatti gooti jaan qoradhee qoradhee nyaata bareedaa kana bara irtichi hin deemtu beeka. Dhiiraaf sareen takka bakka quufte hin galtu. Wallahi nyaata kana kitfoo tanatti gooti jaan intalti guraageen. Ati maa ganda keessa deemtee waa gaggaafatta qoy. Aboo dhiyoo samoonii ati xiinxalu takkanuma kolfe. Bar wanni ati jettu sundi dhuguma bar. Wallahi gaafa Ana dhaqxee qofa intala mana mataa na akkasitti balleessite malee. Ati bas ati jechuun bara asli hariifa miidiyaa kanarraa wallahi osoo quraana qabadhee si achi hariifni namnee bara. Si ragaxee si ragaxee gise mana kee dhufes miidiyaadha afaan miidiyaa ta'e tasumatti dhiistaa bara. Miidiyaan kun namni akka keetii galeef hin jiru bara. Wallahi namni gariin amma siin ooda. Gowwaadha. Eshi. Miidiyaa kana ajandaadhaan beeku. Badee woo bakka. Dhugaa sii reesi fudhata. Wallahi laatiif. Ay, irra akkannee bara. Ati maan heerumne amma ofirraa? Asli kiyya wallahi ni heerumu. Maaliif? Mee eenyutti heerumta? Mee dhiirota mitti heerumta? Dhiirti hundi kazzaabiin kijibaa bar dhiirti hundi forjitii. Garuu dhiirummaan si keessatti qabdu hin jirtu bar dhumte dhiirri. An dhiiruma bara kana ol fuutee naan deemtu dhabe bara ta'u fuudhuu dandeessu hin jirtu ta'in ol fuudhuu danda'u malee. Wallahi laazim. Hin tuffadhe wallahi dhiiraan tuffadhe. Ol fuuteetuma ofirra keetta ka. Tich ilmootiyya. Mana keessan deemtee ofirra keettee deddeemta. Ol fuutee Wallahi ati dhiira algaratti achi darbitee irra gattee taate xiqqoolee tana fuutee. Wallahi asli kiyya bara dhiira tana gidira akka bira kuta kana gidaaratti osoo hin beekin gidaara kanaan dhee bira kutaa wallahi maqaa rabbi. Wallahi dhiirtuuf na qabdu hin jirtu dhiirta ammaa baasta nyaatte. Es guddaa kariis kana nyaatti. Kam ati itti heerumtu rabbi nu agarsiisu akira kee. Inshallah uumaa ta'e miti. Yalla ciao ciao asli hin dalagadha. Ciao.